بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan islaamaa, baga rabbal aalamiinni walitti nu deebise, nagaadhaani jenna. Insha Allah barumsa keenya aqiidaa qulqulluudhaaf faallaa aqiidaa qulqulluu warra dhaabbatu namoottan hedduu ilaalaa turre. Namoottan xabiicaan isaanii yookaan haalli isaanii waan akkanaa waan akkanaadha, faallaa aqiidaa qulqulluu dhaabbatu jechuu waliin ilaallee jirra jechuudha. Nama akka shii'aa, akka khawaarijaa, akka jahmiyyaa, akka mu'tazilaa, namoonni kana fakkaatu, akka murji'aadha, akka qadariyyaa, jabriyyaa jira jedhamu waliin ilaalaa turre jechuudha. Namoottan kun haqiiqatan amantaa islaamaa keessatti firaq islaamiyyaa jedhamuudhuma isaaniitii wajjin, firqaa islaamaa jedhamuudhuma isaaniitii wajjiniin faallaa islaamaa akka jarri yookaan faallaa aqiidaa islaamaadha dhaabbatanuu, shari'aan islaamaadha akka inni nutti ibsee jedhee waliin ilaalaa jirra jechuudha. Firqaa faallaa amantaa islaamaa yookaan faallaa aqiidaa qulqulluu dhaabbatturraa firqaa jahmiyyaa warra jedhamudha. Jahmiyyaa jechuun warra sifaata rabbii jijjiiruudha jechuudha. Mee jara kana qoodaa hedduutti baafnee ilaaluu dandeenya. Jahmiyyaa jechuun maali? Eenyu jahmiyyaa kana kan ijaare? Firqaa jahmiyyaa jedhamu kana cimsaa naa qabadha. Firqaa jahmiyyaa jedhamu kanatu amma biyyallee miidhaa jira. Biyya hunda keessa seenee kan biyya balleessaa jiru, maqaa biraa jijjiirrachuudhaani nama hojii jahmiyyaa kana yookaan immoo hojii warra firqaa kanaadhaa hojjetetu biyya huutuu balleessaa jira, baxabbaxaa jira, biyya Arabaa, biyya Habashaa, biyya hundayyuu jechuudha. At-ta'riifu bil-jahmiyyati wa bimu'assisihaa. Eenyu jahmiyyaa kana kan ijaare? Firqaa kana eenyutu ijaare? Eenyutu bu'uuresse kan jedhudha. Akkasumas immoo jahmiyyaa warri firqaan kun yookaan immoo dhaabni kun yoomi siinii jechuudha. Jahmi ibn Safwaan namni jedhamu eenyunni jechuudha. Akkasumas immoo jahmiyyaa warri jedhamu kun qismiin isaaniidha meeqa, qoodaa meeqa qabu kan jedhamudha. Aqiidaan isaaniidha maqaa rabbiitiif sifaata rabbii keessatti maali? Qadara rabbii keessatti maali? Imaana keessatti maali? Guyyaa akhiraa keessatti maali? Hukmiin jahmiyyaa irratti maali? Firqaan jahmiyyaa jedhamtu kun shari'aan islaamaadha akkamitti ilaalama? Akkasumas immoo jahmiyyaan kun, firqaan jahmiyyaa jedhamtu kun hal yeroo ammaadha jirti moo yeroo ammaadha hin jirtu isa jedhu waliin ilaalla insha Allahu ta'ala. Awwalan, duraan dursatti, jahmiyyaa jechuun الجهمية إحدى الفرق الكلامية التي تنتسب إلى الإسلام، وهي ذات مفاهيم وآراء عقدية خاطئة في مفهوم الإيمان وفي صفات الله وأسمائه وصفاته. جهمية warri jedhamu kuni firqaa warra kalaamaa jechuudha. Firqaa warra kalaamiyyaa warra jedhamutu jira. Kalaamiyyaa jechuun kun yeroo akkanatti haasa'anu isiniif galuu dhiisuunsaa hin mala namoottan tokko tokkoo fi warra kalaamuma kana achi dha'ee as dha'eedha. Isuma silaa itti fassaramuudhaan hin malletti warra fassaru jechuudha. Warra tahriifaa fi ta'xiilaa fi akkasumas immoo waan shari'aan islaamaadhaa hiikuu irraa hin feenetti warra kalaama hiikanu jechuudha. Fakkeenyaaf, "Arrahmaanu ala al-arshi istawaa", rabbiin arshii irratti ol ta'ee jira jechuu, lakkii, istawaan kun moo'uudha, istawaan kun ol ta'uu kanaati, istawaan kun kana warra jedhanii hiikumsaan maletti, hiikumsa shari'aan islaamaa beekuun maletti, warra hiikumsa salafoonni duraanii beekanuun alatti warra karaan taanetti warra hiikanuudha jechuudha firqaa kalaamiyyaa jechuuni. Isiin mafaahimaa, alhamdulillah, mafaahimaa fi yaada adda addaa aqadiyyaa kan ta'e, yaada waan aqiidaatti rarra'u kan ta'e, khaaxi'a, dogongortuu kan taateedha. Eessatti jennaanii, fi mafhuumil iimaan, waa'ee iimaanaa keessatti dogongortuu kan taateedha firqaan jahmiyyaa kuni. Akkasumas waa'ee sifaata rabbiitiif asmaa'a, maqaa rabbii keessatti dogoggortuu kan taateedha yookaan immoo. Kan faallessituu shari'aa Islaamaa kan taateedha jechuudha. Isiin bidaaya qarnii lammaffaatti kan isiin jaarraa lammaffaa eega hijiraatii kan isiin argamte jechuudha. Nisbaan isiidha eenyutti hirkatti, eenyutti isiidha assasee Jahmiyyaa, firqaa Jahmiyyaa jedhamtu kana eenyutti isii kaa'e jennaan, Aljahmi ibnu Safwaan at-Turmudhi alladhi kaana lahu wa li'atbaa'ihi fi fatratin min al-fatrat sha'nu wa quwwatun fi ad-dawlati al-islamiyya. Jahmi ibnu Safwaan nama jedhamu tokkotuyyuu isatu assase firqaa kanaa jechuudha. Inni yeroo duraanii sana, yeroo assasu sana keessatti mootummaa keessattis nama harka qabu, nama ga'ee qabu, nama iddoon isaa beekamaa, nama cimaadha jechuudha. Jarri kun ol ta'anii daangaa darbanii, akkasumas immoo namattan isaan faallessan Ahlussunnaa wal Jama'aa miidhaa irraan ga'anii, tamakkanu minhum thumma adaara Allahu alayhim, eeganaa Rabbal Aalamiin amrii jarra irratti naannesse, falaquu nafsa almasiir alladhi halla bighayrihim ala aydiihim sunnatullahi fi khalqihi. Waan Rabbal Aalamiin isaanitti naannesse, waan jarri duraan Ahlussunnaa miidhaa turan, Ahlussunnaa cinqaa turan, nama akka jaraadhaa karaan taanetti hin fassarin, nama karaan taane hin qabatin, nama akkanarraa rakkoo guddaa kan jarri ga'aa turan, jarri Rabbal Aalamiin immoo jara irratti naannesse, booddee keessa jara irratti dubbiin deebi'ee jechuudha. Taariika keessatti taariikni jaraadhaa yookaan immoo yoom akkasiin dhalatte, Sheekh al-Islaam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala qaala: wa haa'ulaa'i al-muharrifati المحرفة المبدلة في هذه الأمة من الجهمية. Warri shari'aa Islaamaa buqqiftee balleessuu barbaadaa jirtu, warri qulqulluu aqiidaa qulqulluu balleessuu barbaadaa jirtu, warri faallaa aqiidaa qulqulluu dhaabbattu kun Jahmiyyaarraa وغيرها kan biraarraallee اتبعوا سنن من كان قبلهم من اليهود والنصارى وفارس والروم فغيروا فطرة الله وبدلوا كتاب الله. Jarra akkanaadha, jara karaa Yahudaatiif Nasaaraatii fi akkasumas karaa ummata Majuusaa, warra Faaris ibidda gabbaraa turanii, warra Ruumiidha, jarottan akkanaa warra ordofanii karaa Rabbal Aalamiinaan karaa godhe aqiidaa qulqulluu warra baddalaniidha, aqiidaa qulqulluu warra balleessaa turanii, kitaaba Rabbiillee warra akka itti fassaramuudhaan hin malletti warra fassaranii. Fakkeenyaa fi harki Rabbii yadullaahi yoo jedhe quwwaa Rabbii jedhan, samiica yoo jedhame ihaaxaa jedhan, aliima yoo jedhan aydan ihaaxaa jedhan, kan akkanaadha jechuudha. Istiwaa yoo jedhan istawlaa jedhan, ma'anaa silaa itti hiikamuudhaan maluun alatti shari'aa Islaamaadha warra hiikanii, tafsiira Qur'aanaadha tartiiba isaatiin malee akka salafni hiikan, akka sahaabaan hiikan, akka ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam itti hiikaa turaniin alatti warra tafsiira Qur'aanaa godhanu jarra akkanaadha jedhan. Bakka hedduutti dubbatee jira kitaabni hedduu. Mabda'iin isaaniidha ummata kana keessatti asliin isaadha mushrikarraayyi jechuudha, shirkiirraa warra ka'eedha. Akkasumas immoo warra daangaa shari'aarraa achi ba'erraayyi. Eessaa? Biyya Hindii, biyya Yuunaanii, namoottan biyya duraanuyyuu aslan amantaa Islaamaarraa waan qabne, jara akkanaatu ilma kalaami waan jedhamu fidanii ummata Islaamaa keessa galchanii, asliin kalimaa kanaadha akkas ta'uu qaba, asliin kalimaa kanaadha yoo akkana ta'e malee sifaata Rabbii akkas yoo godhan, asmaa Rabbii yoo akkas godhanii jedhani likkii hin dhufuu jedhanii daangaa ummata keessatti darbanii, kan akkanaadha lafa kan kaasan jaraa jechuudha, warra Yahudaadhaa fi akkasumas Nasaaraadhaa fi warra ummata Faarisiif ummata Ruum irraayii jechuudha. وأن الجعد بن درهم، جعد بن درهم namni jedhamu، ثم الجهم بن صفوان ومن أتبعهما، namni jara lamman illee ordofee jedhe، أخذوا ذلك عنهم، jara irraayi kan jarri fudhatan, jara Yahudaaf Nasaaraadhaaf mushrikotootaa fi warra immoo kunoo Saabi'ootaa fi warra Hindiidhaaf Yuunaanii irraa fudhataniitu iyyuu waan kana keessa seenan. وأنه بعد ذلك في أواخر المئة الثانية، bara lamma waggaa 200ffaa keessatti، اجتلبت كتب اليونان وغيرها من الروم من بلاد النصارى وعربت وانتشر مذهب مبدلة الصائبة. مذهب جرى أجمان بيا كيس فجأة أكا أرسطو نمجد أمودا متفلسف فلسفة ور أصلا متفلسف ما الآن ور بيكا مججول أكا kitaaba isaadhaa Bayaan Talbiis Iljahm makhtuut mukhaxaxa kan ta'e harkaan barreeffamee, kitaaba Bayaana Talbiis Aljahmiyyaa warra jedhe kan jedhamudha jechuudha. Akkasuma Sheekh Islaam Ibn Taymiyyaadha qaala: asaaniidu Jahm tarji'u ila al-yahuudi wan-nasaara was-saabi'iina wal-mushrikiin. Karaan Yahudaattii fi karaa Nasaaraatiif karaa mushrikaatti deebiti manhajni Jahmiyyaadhaa jedhe. Sanada kana irratti namni hedduun karaa godhatanii jiran, namni hedduun kanarratti sanada kanarratti namni hedduun daangaa itti godhatanii akkasuma jechuu irratti wal gargaarsisanii jiranii. Jahmi ibn Safwaan namni jedhamu aqaa'ida kufriyyaa Jacd ibn Darhiim irraa fudhatee qabla an yaqtulahu Khaalid al-Qusri bara 1000 fi bara 124 utuun hin ajjeefamin, waan inni ahlu sunnaa qaqqabachiise irraa utuun hin ajjeefaminiin dura waan aqiidaadha jedhamee isarraa dhaalameen, Jacd ibn Darhiim nama jedhamu kanarraa waan dhaalamee jedheeniyyuu kanaan deemaa jirani warri Jahmiyyaa jedhamu jechuudha. Jahmiyyaa jechuun waliigalatti warra sifa Rabbii jijjiiru jechuudha. Warra maqaa Rabbal Alamiin ofiif raggaasise, lakkii, maqaan kun akkas yoo ta'e maqaa namaatti fakkaata warra jedhanu. Sahiha, maqaa namaatti fakkaachuu hin qabu. Sifaan Rabbii sifaata namaatti fakkaachuu hin qabu. Laakiin Ahlus Sunnati wal Jamaa'a yuthbituuna lillahi maa athbatahu linafsihi, waan Rabbiin ofii isaatii ofiif raggaasise jarri sin raggaasisaniif jechuudha. Wayunfuuna anhu maa nafaahu Allahu ta'ala an nafsihi, waan Rabbiin ofirraa dhabamsiisee jedhe ofirraa dhabamsiisani jarri jechuudha. Kanaafuyyuu Jahmiyyaa warri jedhamu warra sifaata Rabbiidha balleessanu jechuudha. Warra karaa Rabbal Alamiin lakkii karaan isa kanaa jedhee Ahlu Sunnaa wal Jamaa barsiise warra irraa duddubbatti deebisanu jechuudha. Jahm ibn Safwaan namni jedhamu inni haamila liwaa al-Jahmiyya wa naashiru madhhabiha wa ilayhi tuntasabu wa huwa Abul Mihraz al-Jahm ibn Safwaan ar-Raasibiyyi wa huwa min ahli Khuraasaana, warra biyya Khuraasaan irraayi. Jahm ibn Safwaan namni jedhamu kuni isatu baandiraa firqaa Jahmiyyaa kana baatee, akkasumas immoo isatu akkasiin mazhabni kun biyya keessa faffacaatu kan yaalii godhaa jiru isa jechuudha. Yeroo duraanii sana keessa bara 200ffaa hijraarraayi kan isiin karaa taatee gadi baate. وأرجح الأقوال في بلده أنه من ترمذة، هو اختيار شيخ الإسلام. بيا ترمذ جدام الرأي إني يجودا فتاوى كيستك شيخ الإسلام تيميان بيان سني يجود. Jahmi ibn Safwaan kuni bitamaa wayii ture. Wakaana mawlaa libanii Raasib, ixdaa qabaa'il Uzd, biyya qabiilaa Uzd jedhamtuuf garba yookaan immoo bitamaa mawaalii ture jechuudha. Irra guddaa namni waan akkanaadha aslan nama iddoo hin qabne, nama tartiiba hin qabne, nama silumaayyuu bakki isaadhaa hin beekamne tuyyuu waan akkanaa hojjeta jechuudha. Fatahayyara Jahmun falam yadri man yacbudu 40 yawman wa taraka as-salaata. Jahmii ibnu Safwaan namni jedhamu aslan jarri firqaan kuni wal hirkatti karaa balleessan, wal hirkatti silaa waan Rabbi jedhamee qabatamee deemamu wal shakkisiisanii, lakkii akkanatti yoo ta'e akkana ta'a, yoo akkanatti hiikame akkana ta'a, yoo akkanatti ta'e akkanatti ta'a jedhanii utuu wal shakkisiisanuudha. فإن ظهرت حجتك علينا دخلنا في دينك وإن ظهرت حجتنا عليك دخلت في ديننا. فوافق على ذلك جهم، فقالوا له: هل رأيت إلهك؟ إلهي kee agartee jirtaa jedhanii gaafatanii Jaamiin. قالوا لا. قال lakki hin argine. قالوا هل سمعت كلامه؟ Kalaama isaa argiteettaa jennaan, ee hin argine jennaani. Ammoo foolii isaa ammoo wanti itti fooleffatte wayii jira jennaani, lakkii jennaan. هل وجدت له جسما؟ Qaamaan isa agartee jirtaa jennaan, lakkii hin agarree jedheeniin. Kana hundayyuu Jahmiin maal jedhaan? لا. قالوا فما يدريك أنه إله؟ Rabbi jechuu maaltu si beeksise egaa jennaan, tahayyura ta'eedha, achuma waan qabatu wallaalee tartiibni harkaa badee jennaan inni nu ibaadaa isaa dhiisee achumaan guyyaa 40 waan gabbaru dhabee salaata dhiisee guyyaa sana keessa ibaadaan harkaa badee jechuudha. ألستم تزعمون أنه في أجسادكم أرواحا؟ Lubbuu keessan keessa qaama keessan keessa lubbuu jira jechuu beektu. قالوا نعم jennaanii. قال هل رأيتم أرواحكم؟ Lubbuu keessan argitanii؟ أسمعتم كلامها؟ Lubbuu keessan kana dhageessanii ammoo argitanii jirtanii؟ كل ذلك يقولون له لا. قال جهم: كذلك الله، لا يرى له وجه ولا يسمع له صوت ولا يشم له رائحة، وهو غائب عن الأبصار ولا يكون في مكان دون مكان. Bootaa tokko irraa bootaa tokko hin ta'u. Walumaa galatti jarri falsafaadhaan Rabbiin agartee. Hin agarre. Sagalee isaa dhageessee hin dhageenye. Gurraan dhagee waa foolattee hin argin. Egaa akkamitti Rabbiin ta'uu isaa beekte jedhanii wal shakkisiisan jechuudha. Aslan shukuuka akkanaadhaa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam bayaansanii, sheexaanni nama tokkotti dhufeedha. Eenyu si khallaqe jedha. Rabbi ennati jette, Rabbiin hoo eenyu khallaqe jedha. Jennanni waan akkanaarraan si ga'e, Rabbiin kun waan akkamiiti? Rabbiin argiteetta? Rabbiin eessa jira? Maarroo maarreedha jedhee yenna sheexaanni sirratti waan akkanaadhaa sirratti fideedhaa si shakkii akkanaadhaa sitti naqee jedhee, a'uudhu billaahi mina sheexaanir rajiim jedhiiti sheexaanarraa maganfadhu, gara rabbal aalamiinaatti deebi'i jedhan ergamaan alayhi salaatu wassalaam. Jarri kun egaa jechuudha wallaalummaa isaaniirraa, diinal islaamii wallaaluu isaaniirraa, ayata rab sadii mutashaabiha kan isiin taate argee isii irratti daliila godhate jechuudha, madhaba isaatii yookaan immoo deemsa isaa irratti isiidhaani. Akka fakkeenya ayata laysa kamithlihi shay'un akka jechuu, akka immoo fakkeenyaaf ayata wa huwa Allahu fis samaa'i wa fil ardi, akkuma ammas immoo laa tudrikuhu al-absaar wa huwa yudriku al-absaara wa huwa al-latiifu al-khabiir akka jechuudha. Aslii kalaama isaadha ahad aayata kanarratti gad dhaabbateedha. Kanarratti gad dhaabee akkamitti rabbal aalamiinni kun akkana ta'a isa jedhu mataa isaa keessatti shakkii guddaa argamsiisee, jahmiin kun akka namni illee shakkiin mataa isaa keessa buhu godhee shari'aa islaamaadha akkanatti aqiidaa qulqulluu dhabamsiise jechuudha. Akkanatti amma yaada isaadha aqiidaa qulqulluu dhabamsiisuu barbaade. Firqaan jahmiyyaadha. Firqaa badduu, firqaa ammallee biyya balleessaa jirtu, maqaa biraatiin, maqaa shiicaatiin, maqaa firqaa adda addaatiin biyya keessa kan faca'ee jiruutiin, maqaa nama ammallee biyya hunda keessa qabatee jiruutiin kan dachee balleessaa jiru firqaa jahmiyyaa kana Rabbiin najaa irraa nu haa baasu. Itti deebinee ilaalla insha Allah waan jarri jedhani. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan islaamaa, baga rabbal aalamiinni walitti nu deebisee nagaadhaani jenna. Insha Allah barumsa keenya aqiidaa qulqulluudhaaf faallaa aqiidaa qulqulluu warra dhaabbatu namoottan hedduu ilaalaa turre. Namoottan xabi'aan isaanii yookaan haalli isaanii waan akkanaa waan akkanaadha, faallaa aqiidaa qulqulluu dhaabbatu jechuu waliin ilaallee jirra jechuudha. Nama akka shii'aa, akka khawaarijaa, akka jahmiyyaa, akka mu'tazilaa, namoonni tan kana fakkaatu, akka murji'aadha, akka qadariyyaa, jabriyyaa jira jedhamu waliin ilaalaa turre jechuudha. Namoottan kun haqiiqatan.